Kadir Mustafaa waliin jedhama. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa damee tajaajila dhalarraa bilisa damee Marawwaa keessan hojjetaa jira. Akkuma beekamu egaa baankiin keenya tajaajila baankii dhalarraa bilisaa yookiin amantaa musliimatiif kophaatti banee tajaajila kan kennu baankii of danda'an uummata musliimaa qofaaf kennaa jira. Baankiin kunis yookiin dameen Marawwaas tajaajila baankii uummata musliimaa qofa kophaatti kennu keessaa isa tokkodha. Anis hojjetaa baankii kanaa ta'uu kootiif gammachuu guddaan natti dhaga'ama jechuudha. Egaa galatooma duraan dursee ani bakka ittiin sin ga'e jechuu kan hin barbaadu hojjettoota baankii hojii gamtaa Oromiyaa hojjetan amantaa musliimaa ta'an hunda isaanii akkasumas maamiltoota baankii hojii gamtaa Oromiyaa uummata musliimaa ta'an fi guutumatti musliima Itoophiyaa keessa jiraatanuun Iid Mubaarak jechuun barbaada. Gamanumaan gara baankii isaanii baankii hojii gamtaa Oromiyaatti dhufanii tajaajila interest free banking ol kennaa qofa osoo hin taane financing illee baankiin keenya isaan cinaa dhaabbatee isaan gargaaruuf qophii isaa xumuree waan hojiitti seenee jiruuf dhufanii waliin haa fayyadamnu jechuun barbaada gamanumaan. Galatoomii egaa ergaa dabarsitee jirta. Amma gaafii waartiiti. Gaafii waartii waan an jee irra deebitee jette. Namni falaafuun lafa rafa, namni falaafuun lafa rafa. Namni falaafuun lafa rafa, namni falaafuun lafa. Nam. Naf lama. Irra sii deebi'a. Irra naa deebi'a. Namni falaafuun lafa rafa, namni falaafuun lafa rafa. Nam lafa rafuutu lafa rafa, nam lafa rafa. Galatoomaa daawwattoota keenya egaa qophiin keenya itti fufti ammas gara biroo deemnaa nu wajjin turtii gaarii isiniin jedha. Shamsu Bulloon jedhama. Hojjetaa baankii hojii gamtaa Oromiyaa hojjetaa herreegaa damee Marwaa IFB. Baga ittiin si ga'e. Baga walumaa ittiin. Eid Mubaarak. Eid Mubaarak. Minal aaydiin. Minal faayidiin. Kullu aamin wa antum. Ayyee ayyee gaafii waartii si gaafadha. Badhaasa qabda. Namni falaafuun lafa rafa, namni falaafuun lafa rafa. Namni falaafuun lafa rafa, namni falaafuun lafa rafa. Nam laf? Namni falaafuun lafa rafa. Nam laf laafu laaf nam laf laaf. Afaan Oromooti. Nam lafu nam lafu. Irra sii Egaa egaa mee guyyaan guyyaa idaati namoota baga ittiin si ga'e jechuu barbaaddu jiraate asuma carraan siif kenna. Baga ittiin si ga'e kan jennu maatii keenya waliin jiran harmee kiyya, abbaa kiyya, ummaa kiyyaa fi obboleeyyan kiyya magaalaa Walisoo jiraattota magaalaa keenya as musliimoota hundaaf jaalala musliimoota hundaaf baga iida baga kanatti si ga'e jenna obboleeyyan kiyya illee as jiran hunda jamaa keenya hunda baga itti si ga'e Eid Mubaarak jenna iida gaarii. Eid Mubaarak. Eeshi iida gaarii waa ta'u. عيد الفطر من بعد شهر الصيام. Hunda keessaniinuu baga ittiin isin ga'e galatoomaa Eid Mubaarak. Eid Mubaarak. Eid Mubaarak. Ayyee abbo baga ittiin isin ga'e. Baga waliin nu ga'e inshallah. Egaa iida gaarii uumaa isiniin jenna baga nu si yaartan isiniin jenna galatoomaa isiniin jenna. Galatoomaa isinillee iida gaarii isin haa ta'u. Amiin amiin inshallah. Xumura irratti kan jechuu barbaade hawaasa islaamaa addunyaa jiru hundaanuu baga itti geessan jechaa warra uummata mootummaa tokkummaa bulbulaa galatoonfachaa Hamilton TVs dhuftanii nu ziyaaruu keessaniif galata guddaa qabdanii hawaasa musliimaa akka ajaa'iba tajaajilaa jirtanii waan kana itti fufaa isin jaa isin cina jirraa hawaasni bal'aan isin cina jiraa nutis irra isiniif taanaa rabbii eega rabbiitiin inshaallah jajjabaadhaa uummanni islaamaa martinuu bagatti geessan iidi waan aksan malkaam kan malkaam malkaam. Ayyee amma namoota baga ittiin isin ga'e jechuu barbaaddu. Hunda baga walumaan walumaan nu ga'e baga isin hin geenye. Galatoome. Eid Mubaarak. Mubaarak asii jami'a. وفي سلام. Eid Mubaarak baga iida kabajamaa fi jaallatamaa Eid al-Fitri uummata musliimaa kan addunyaarra jiran hunda baga ittiin isin gahe obboleeyyan kiyyaa fi warroota hiriyoota kiyyaa kan ta'an hundinuu abaluu abaluu jechuu hin danda'u maaliif na filate maaliif na filate dhufe hunda isaanii baga ittiin isin gahe isin jedha Eid Mubaarak iida gammachuu isin haa ta'u. Abbaa kiyyaa Alii Muktaar fi maatii kiyyaa bakka jiranitti fi hunda musliimaa hundaa musliimaa hundaa Eid Mubaarak jedha. Jillee fi deeggartoota Oromoo Miidiyaa Hawwii Khadiir. Walumaanuu baga nuuf ga'e. Takbiir Allahu Akbar. Abbaa Tattuu. Ayyee ayyee. Ummaa hunda Keessanuu bakka. Eenyuun bakka isin ga'e jettu? Mama, baba. Mama jennee. Jettee? Taqabbala Allahu minna wa minkum. Galatoom hedduu. Ummaariya baga guyyaa iidaatiin isiniin ga'e. Atoo eenyuun jechuu fedha? Qamar baga ittiin si geesse. Isiniinillee baga isiniin ga'e. Guddadhaa. Walumaanuu. Guddadhaa. Dhagaa walumaan nu ga'e baaruu Siyaat Umarii baga ittiin si ga'e jaane haadha abbaa Maqaa kan kee ibsiti. Shukrii Ahmad Abdullahi Njaama daldaloota kiyyaa Ciroo Maashaallah. iddoo lammaan tana jiraadhu. Hordoftoota amantaa musliimaa hundaanuu baga iida soomanaa iida alfaxriin isin ga'e jechuu barbaada. Siinillee baga siin ga'e. Baga walumaan nu ga'e. السعادة عيد الفطر من بعد شهر الصيام. Assalaamu alaikum yaa uummata musliimaa bakka hunda jirtan hundaanuu baga rabbiin iidaa soomana kanaan isin ga'e isiniin ja'a. Akkanumatti illee itti aansee obboleeyyan kiyya fi aalii teenya hunda machaaraa fi masalaa jiru hundaa'u baga rabbiin isiniin ga'e jedhan. السعادة عيد الفطر من بعد شهر الصيام. Aaminii ammeetii fi Halimaa ammee Abdii ammeetii fi Kamaalee ammeedha. Hundaatinuu akkanumatti bare ilmaan isii wajjin Abdallaa Ali Muusaatii fi akkanuma obboleeyyan isaanii hundumaa Rumiyaa Ali Muusaa baga isiniin ga'e isiniin ja'a. Iid Mubaarak. السعادة عيد الفطر من بعد شهر الصيام. Jamaal Amaan maatii keenya kaala jiru hundumaanuu biyya keessatti illee warra as jiru fi warra ganda itti dhalanne keessa jiru maasha Allah baga isiniin ga'e maatiin keenya hundinuu isiniin jedha. السعادة عيد الفطر من بعد شهر الصيام. Maqaan kiyya Haji Mahammadiin jedhama. Haji Mahammad Qaadii Aliitiin jedhama. Baga gammaddan baga gammanneen jedhan. Ammoo dhaamsi ni qabu. Ani itti ani muazzin masjiida tokkummaa waan hin ta'eef. Waqti musliimni tokkollee nu xiqqaa guddaa osoo hin jenne masjiida tokkummaa nu nu dirmattanii akka nu ijaaran isaan gaafadha uummata musliimaa guutumatti amiltanii TV musliimaa hundaafu uummata musliimaa hundaafu akka nu dabarsateen isin gaafadha. Maqaa rabbii tokkichaatiin isin gaafadha. Ammoo baga gammannee baga gammaddan. Walumaan baga gammannee mee akka naannoo kanaatti hawaasni islaamaa ka naannoo kana jiru jechuudha. Kaka'umsi karaa diinaatiin jiru akka keessaa masgiida amma tokkummaa jettan kanatti kaka'umsi hawaasa islaamaa maal fakkaata? Haala bareedaadhaan. Soomana haala kamiin dabarsa? Haala bareedaan jira. Haala bareedaan tokkummaan dhaabbannee osoo wal hin filin osoo akkuma masjiidni masjiida tokkummaa ta'etti osoo sabaanis wal hin filin tokko tokkoon adda wal hin beeksin musliimni harka wal qabate keessaa harka bilgaa wal qabate waliin sossoo'aa jirra waliin salaataa jirra waliin jiraata. Itti gaafatamaa imaamaa masjiida tokkummaa Yaasin Ahmad Shee Yaasin Ahmadiin baga ittiin si ga'een jedha. Halamada immoo Fu'aadiin baga si ga'een jedhan Shee Fu'aadiin. Itti aansee immoo TV Hamiltaniin baga isiniin gaheen jedhan ani guutumatti. Ayyee isiniillee baga isiniin gahe galatooma. Galatooma. السعادة عيد الفطر من بعد شهر الصيام. Musliimoonni maal karaa kamiin akka dabarsuu maal dhaamtaniif jeen na gaafate obboleessi kiyya. Wannin hedduu dhaamuuf har'a guyyaan kun guyyaa gammachuuti. Guyyaa gaariidha. Guyyaa hawaasni wal gargaaru. Guyyaa hawaasni wal bira dhaabbatu. Waan bifa gaariin bifa rabbiin jaalatuun guyyaa kana geggeessuu nu feesisa. Waan mahduraatul ciid waan jedhamu waan ciida keessa jibbamu akka hin dalayne. Waan fokkattuu rabbiin hin jaalanne hundarraa fagaatanii waan gaarii dalagu. Wanni gaariin sanirraa maali yoo jenne harka qalleeyyii nama nu keessa jiru gargaaruudha. Obboleeyyan keenya hagartee qooda fudhatuu dadhabe ciida tanarraa akka nu wajjin qooda fudhatan godhuudha. Ollaan ollaa gargaaru, ijoollee irratti ijoollee fi maatii gargaaruudha. Wal gammachiisuudha. Waan rabbi jaalatuun jechuudha. Waan rabbi jibbu edu keessa hin dhayne waan gaarii mubaahaa ta'an akka gaariitti akka wal gammachiisan obboleeyyan keenya cufaaf dhaamna jechuudha. السعادة عيد الفطر من بعد شهر الصيام. Nama sadii ka duraa abbaa keenya abbaa qaadii abbaa Ahmad abbaa qaadii baga isiniin gaheen ja'an akkasuma ammaas ilma isaanii qaalii Ahmad qaadii baga isiniin gaheen ja'a. San booda malee obboleeyyan keenya kan i'tikaafa bakka tana jiran hundi keessanuu baga isiniin gaheen isiniin ja'a. Akkasuma namoonni bira kutuun barbaanne koree masjiida tokkummaatii fi hundi isaaniitu baga isiniin gahee jechuun barbaada. Jazaakumullahu khayran. السعادة عيد الفطر من بعد شهر الصيام.